namni irra dhaabbatee akka bakka isiin kuftetti dhawu kun yeroo viidiyoon gadi bahee viidiyoo mul'atu kun bakka isiin kuftetti dhaamti yeroo hedduutti deddeebi'amtee achi kaanallee bakka dhaabbattee illee dhaamti namni laaltan malaa hin dhabamu mummuranii yoo gaddisuu baata waan san. Kanaafuu namichi kun isiin mucaa'oon kiristaana taate islaama taate sun waan keessa nu galchuun qabu. Uffata isiin nuti uffatarraa miti wanni nu dubbannu namummaa isiitiif dubartummaa isiitiif. Humna hin qabdu jedhee akkatti qaamni seeraa tokko qaamni seera kabachiisuu danda'u seera kabachiisedhanii sibiila harka naqanii argitanii biyya keessa gadhiisan tokko yakka akkanaa yoo raawwatu durriyyeen biraa hoo maal raawwata ilma namaati irratti dubartii humna qabne irratti durriyyeen biraa maal akka raawwatu. Kuni akeeka argitanii waan barbaaddan raawwadhaati malee dubartii irratti dubartii humna qabne irra waan barbaaddan raawwadhaati malee akkaataa seera kabachiisuutii miti kun. Warra hattoota biyya keessa leenjisanii gadi dhiisanii mana ofiituu quba hin qabne yakka akkanaa raawwachuun kana ammoo deebi'anii amantiidhaan walitti buusuudhaaf amantiin kiristaanaa waan jedhamu tokko jira. Reefuu tana namuma argitanii biyya keessa eenyu Sa'aad Aliyyiti moo eenyu mucaan tokko naannoo sanii ka yeroo hundaa waa waraabu tokko nama ustaazaati. Amantii biraatii ustaaza jalaa waattu. Ustaaza miti mana ustaaza guutuyyuu haattu dhaamuun qabdu seeraan gaafatamuu qabdi malee. Yoo namni guddaan namnummaan silaa hayyuu jedhanii gadi bahee bilbila ustaazaa hattee bilbila maaliyyoo hattee amantii akkanaati yoo jedhan nama saalfachiisa waan akkanaa kun haala namummaatitti mirgisii kabajamuu qaba dhaamuun duratti. Nama meeqa dursee nama ajjeesee kabajaadhaan fuudhanii mana seeraa geessan nama akkasii achi qallabaa ka jiramu meeqaa san. Hatti jedhamee akkanatti qaamni seeraa dhaumaan nama fakkaata. Abbaa fedhe haa taatu haalli namummaa isiitu nama dhukkubsaa nama dhibu. Kana jechuudha inshaallah yoo haala argitanii namichi yakka kana raawwate haga dandametti warroonni dhageettii qabdan namichi yakka itti gaafatamuu qaba. Yakka dalaganii. Seeratti dhiyaachuu qaba. Namichi kun haga feetee yoo hattu isin seeratti dhiyaachuu qaba. Akkas gama seeratti dhiyaatuu qaba. Warri dhageettii qabdan waan kana jala deema haga tokko hordofaat seerri biyyattii keessaa hin jirallee natti hin fakkaatu garuu biyyattii mala haga tokko seerumaan bulti wanni kun hordofamuu qaba. Birrii qooduu fi dhabde malee oduu birrii qooddeef hin dha'ullee hin hidhulle beekte birrii qooduu fi dibde. Mataan isaatu hattuudha warra akkanatti ilma namaa dha'u kana matammaan isaatu hattuudha nama zarafaa oola namni akkanaa kun. Akkasi bayaan situ durol seene dabareen keeti bayaan. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam nagaa ooltanii fayyaa keessanii? Akkam fayyaadha baga nagaa nufte. Amiin isinillee baga nagaa nu eeydani. Viidiyoon hedduu nama suukaneessa. Rabbi alaafisu qaama seeraa tayaa silaa hidhaan osoo jiru mana seeraa os fiduu osoo jiru nama tumuun immoo ka hin barbaachisu. Dimokiraasiinitti illee amanuun barbaachisaadha. Manni hidhaan jiraami mana hidhaa fiduu wayya malee osoo achitti ajjeese kun sirrii miti. Garuu isiin immoo akka wannootitti bakkeen isiin itti tumamte magaala Dambalii aanaa Gaasaraati. Yakki isiin itti qabamte immoo mobaayila Sheekh Ismaa'eel jalaa hatte amantiin isillee amantii biraati. Uffata kana godhattee maqaa muslimaa nyaatinii baasidha wanni irratti tumamte. Uffata kana baasidha. Garuu sanillee yoo ta'e kamanidhaa fidaniitumaan suuta irraa baasa yookaan hidhan malee tumuun sirrii miti. Kun immoo galata isaaniitti dhugaa rabbi yoo dubbanne namni hattuun ima jirtillee haa ta'u garuu nama akkatti tumuun sirrii miti. Amantii feeteellee haa taatu. Akka waan akkanatti immoo sirrii mitiidha yaadni keellee. Garuu isiin immoo hattuudha jedhan. Sababni isiin tumamtee kan nama hedduu bira jiraa miree Sheekh Ismaa'eel jedhama. Isa jalaa jawwaala hedduu hattee jiran. Kanaaf seeratti dhiyeessuudha malee mana hidhaatti fiduu malee dubartii dhiisi dhiiraa tumuun sirrii miti. Maaliif wallaalaan seerruun tuma jedhee gadi ba'ee nama tuma. Kun sirrii miti dhugaa rabbi. Akkasitti rabbi haa laafisu kana ka balaaleffatan akka mataa kiyyaani balaaleffadhaan. Kanaafuu namichi kun seeratti dhiyaachuu qaba moo seeratti dhiyaachuu hin qabu jettaati gabaabumatti asumaan furmaata isaa kaayi. Waala amma
fakkeenyaaf warri seera sirrii miti waala seera maali dhiyaachuu jennaan qaba. Seeratti dhiyaachuu hin qabu sirrii godhee yoo jettan. duraan dursafachu dhageessitti mafachu amma naafsi waa murteessuuf nu rakkisa. Fakkeenyaaf inni qaama seeratti ila sirratti bayaani wanta akkan sodaatini sagalee ta'aa fi jirraami. laa sodaa osoo hin taane ani maali sodaa fi miti beekta waan kana qulqulleeffadhee argaa qabu. qabu namni kun seeratti dhiyaachuu qaba. Inna isaafis illee seeraan nu gaafatamuu qabdillee hawaasa kana kan murteessu sagalee kakaa'ullee hawaasa kana. Lakki namni kun badii hin dalanne. Isitu badii dalagelle ka jedhu seeratti qulqulleessee achi nutti hima. Kanaafuu namni kunis seeratti dhiyeessee tumuu hin qabu mirga dubartii sarbee seeratti dhiyaachuu qabaan. Kana hundaa sirriidha beekta ji'a afuriin durallee beekta ji'a afuriin durallee yookaan isaan walitti araaramuun mala garuu inni sirriin dalanne yakka hattuun mirga qabdu yetti ijoollee shabaa oduu si taate hattuun taata hattuun mirga qabdu ka yettu. akkasitti inshaallah nama biraatti carraa kenna. Yeroo takka carraa naa kennamee dhiifama. Osman. Ala. Ayeshi itti fufi gaggabaabse. Galatoomiyan anti koma haasaa malee baay'illee sirriitti hin dheeressulle. Ayyee gaggabaabse. Ani waan jedhu nama hedduun kun beektaa gaafii bakka hedduutti baay'isu jiran kun immoo amantaan isii kiristaanaa kun immoo silkii hatte waan feete hattu silkii miti inshaallah makiinaa hattu tumamuu qabdu baabaa kiyya haadhateeti obboleetti waa hedduu jaartitee sii taati obboleettitee taati haadha sii taati tumamuu qabdu haa silkii feete hattu makiina yoo hattu san waan feete haimanotiin isii waan feete waa waaqeffattu waan tumamuu qabdu. Haadhateenna akkana diriirfamte kun immoo uummata wasa kana dhageeffadhu uummata poolisii jechuun uummata wanni waraanni namicha kanaa kun jechuun akkanumatti ilma namaa tumaa oola. Dhageeffadhu jaarsas tumu ture hattuudha. Warri harka irra qabdanii intaloon hattuudha intaloon hattu yaaki rabbi sodaadha akkana hin jenna sheemin isin haa qabu yaaki maali boo uummata safuun beeytanii kiristaana haa taatu buleeso waan feete haa waaqeffattu. Hatu banni jala sheeka jala baba amin jala yu hatu silki Rakkattee arte. tumamuu qabdu tumamuu qabdu Rakkattee arte waa toltee fi arte. waa toltee hatte rakkatteeti ni beeytanii biyya keenya waan inni ilmi namaa itti jiru ni beeytanii yookaan rakkattee yookaan beelofteeti. Seera namichi kun seera dhiyaatuu qaba jaalattanii jibbitanii haimanotiin isii waan feete haa taatu kanan sobina haagee wallaahi billahi dubbii dhugaa haasaa. Kiji walirraan kaayina haadhateeti abbaa haadhatee nuutaati haadha taati obboleettii taati jaartii taati. Sobina dhara irraan kaayina sagalee ta'uuf jirtanii seera dhiyaatuu qaba kiyyaan hattuun kun jechuudha. Sagantaan yookiin nagaa gabaasatti. Salaamu alaikum. Yalla fixadheeraan jette. Warri reefol seentanii obsa amee nama gaafii gaafadhu qabaa yooni muneeshida wallagga ajjeesuu qabaa harkaayyuu irraa muruu qabaa jedhe koomentiidhaan. Teema bo kijibaadha maali komantii maarraa murannutti amma taakii tumamee dhufe. Nadagee. Abdullah. Osman bee maayii qabadhu Ibrahim Atillee sii kennaa maayii qabadha. Takkitti qofa dubbadha. Waggaa tokko keessatti suudii kana mana hidhaa suudii tureeti waggaa tokko hidhamee asii biyya galee achitti shaneedha jedhanii sihii mataa xiqqoo ol dheeresseef shaneesiin jedhanii sirra dhaabatan jechuudha. Situman jechuudha. Sii miti jaarsa tumuu jiran. Uummanni kun uummata hattuudha jechuudha.